Yof galanni hatau. Amen. Waka yof galanni hatau. Amen. Waka nagaan uftan. Amen, amen. Iddo kun iddo bokonna tuni. Iddo ti aragal fiti. Makan waka yu ayebbe fam. Amen. Baake nyahundu maati iddo nu iti bokonnu. Hundu marra kan chalummo iddo nu iti argamu waka yu mireffannu yokan ugeffannu da galanni saafatau. Amen. Asitti argamu keenya fu waqayyo na galatu. Amen. Galati fannu arka walitti rukunne. Dubbi waqayyo iddo sila dubbi famirrattani dubbadda yero qamnu keessatti macaafa iyyaasu boqonnaa 17 lakkoofsa 14 amma 18 irrasa jiru warri dubbi waqayyo farkaa qabdanii baafadda. Iddo lamaan tokko dubbiseenii gabaabaatti kadhanneetu itti linna. Lakkoofsa 15 dubbisa. Kanarratti iyyaasuunii isin baay'ee yoo taatan biyyi gaaraa inni kan Efreemis yoo isinitti dhiphateef gara biyya Pheerizotaa fi Refaa'otaa dhaqaati caakkaasaa ciraa lafa baafadha jedhee isaaniif hin deebise. Lakkoofsa 18 irraa mokkasedha. Kanaaf biyyi gaaraa inni caakkaa qabus kan keessan haa ta'u inni caakkaa waan ta'eef caakkaasaa ciraati hamma dhuma daariisaatti fudhadha. Ameen. Ameen. Caakkaa ciraa lafa baafadha jedha mata dureenaan irratti dubbadhuun kadhanna gabaabaatti. Waaqayyo akka dubbii isaa nutti dubbatu kadhanna. Fedha keessa yoo ta'e warri dandeessan dhaabannee daqiiqaa muraasa kadhannaa taa'aa turras maqaa ta'eefi dhaabannee kadhanname. Haalleluuyaa, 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 haalleluuyaa. Kadhanna dubbiin gooftaa akka nu bira ga'u akka jireenya keenyatti bu'u akka laphee keenyatti bu'u dhuunfaa keenyaan gara jireenya kootii kottu siin barbaadaa. Si wajjinan dhimma qabaa. Yaada keen baruu barbaada. Fedha keen hubachuu barbaada. Maal akkati jettuun dhaga'uu barbaada inna. Haalleluuya, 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 haalleluuya. Si barbaaduun dhufe kottu gara koo inna Waaqayyoon. Haalli koo narraas hin dhoowwin. Eenyummaan koo narraas hin dhoowwin. Dadhabbiin koo narraas hin dhoowwin. Waan naan jechuu barbaadu naan jedhi. Waan natti dubbachuu barbaadu natti dubbadhu inni kadhanna. Haalleluuyaa, haalleluuyaa, haalleluuyaa Yesuus, haalleluuyaa Yesuus, haalleluuyaa Yesuus, Yesuus mootii nagaa Yesuus. Haalli namaa kan si jalaan dhokanne Yesuus, jireenya namaa keessa, garaa namaa keessa, laphee namaa keessa gadi fagaatee wanti si jalaa dhokatu kan hin jirre Yesuus, lafa hundumaa kan jirtu iddoo hundumaatti kan argitu ati jiraataadha. Ati jiraataadha. Bara baraan jiraatta. Dubbiin kees dhugaadhumaan jiraataadha. Humna hojjetu of keessaa qaba. Yeroo kana fuula kee dura jirra aniif sabni kee ulaa nuubani. Ulaa kee nuubani. Ulaa dubbii kee nuubani Yesuus. Waaqarraa maqaa Yesuus Kiristoosiin dubbiin ija qabu jireenya keenyaaf dhimma kan baasu kan nu gargaaru hadhufu yeroo kana maqaa Yesuus Kiristoosiin. Hadhufu waaqarraa maqaa Yesuus Kiristoosiin. Waaqayyo harka keetiin nu tuqi yeroo kana nutti buya hafuura qulqullu maqaa Yesuus Kiristoosiin. Dadhabbiin kamuu sinittisin, cubbuun kamuu sinittisin. Harka waaqayyoo nurra kottu yeroo kana. Hafuura qulqullu nurra kottu yeroo kana. Humna waaqayyoo nu keessa darbi yeroo kana maqaa Yesuus Kiristoosiin. Hamaa naannoo kana socho'u hundumaa hidhuudhaan nurraa qabuudhaan harki kee addanaa hatochou. Oo addanaa hatochou harki waaqayyoo maqaa Yesuus Kiristoosiin. Harki kee hatochou. Jireenya keenya kan gaqqabu nurraa galagalchi. Kan si dhaga'u nu dhowwu nurraa galagalchi. Ija keenya kan haguugu barbaadu nurraa galagalchi harka keetiin. Haalleluuyaa. Gooftaa jiraata nu gidduutti argami karaa hundumaan
galanni ulfinni maqaa kee jiraataa dhaaf haa ta'u. Ameen. Taa'a. Caakkaa ciraati lafa baafadha kan jedhudha mata dureen irratti dubbadhu asumarra jira. Waaqayyo Museen erga du'e boodde sabni Israa'eli utuu biyya abdachiifaman yookaan biyya Kanaan hin galin fuulduraadha dursee Museen kan du'e. Ergasii itti gaafatamummaa sabni kun itti gara fuulduraatti adeemuu Iyyaasuu irra kaa'e. Iyyaasuutti kenne jechuudha. Waaqayyo yeroo hundumaa nama qaba waan ta'eefi Museen du'eera jedhee Waaqayyo kakuusaa duraa sana hin diinne. Kana booda egaa Museen dhume waa'een Musee raateera maqaa ta'eefi asumatti raata waa'een Israa'elis hin jenne. Kakuun Waaqayyo dhaabbataadha saba isaa wajjin. Lafa itti geessuudhaaf akeekee isaan fuudhee ka'etti akka inni adeemsisuuf Iyyaasuutti dubbate. Maqaan Waaqayyoo ulfaatu. Museen fiixee biyya kakuurra ga'eetii utuu hin galin hafe iddoo ka'eef sana fiixee irra ka'ee ga'eetu fuulleetti ilaalee biyya Mo'aabotaa keessatti mandara sana keessatti du'eedha dubbiin Waaqayyoo achitti erga Museen du'ee Waaqayyoo Iyyaasuutti dhufeeti itti dubbate egaa yaada garaasaa maal gochuun akkasarra jiru Iyyaasuu boqonnaa tokkoo lakkoofsa tokkoo jalqabnee yoo ilaalleen argina isa kana. Keessumaa lakkoofsa lamarratti itti gaafatamummaa guddaa kana Waaqayyo Iyyaasuurra yeroo kaa'e maal akka inni ittiin jedhetu achirra jira. Iyyaasuu boqonnaa tokko lakkoofsa lamarraa saba kana fuudhii ka'iiti Yordaanosiin ceesisii ce'a saba kanaa wajjin biyya ani akka isin itti galtaniif kakadhe sanaa dhaqaa'edha. Iddoo sanarraa sagalicha irra jechuu kootii ajaja akshinii yookaan gochaa barbaadu sadiitu jira. Akshinii kan barbaadu ajaja sadiitu irra jira. Tokkoffaan ka'a ittiin jedhe Waaqayyo Iyyaasuutti dubbate ka'a saba kana fuudhiiti ka'i. Inni lammaffaan immoo laga Yordaanos isin fuuldura jiru kana ce'a ittiin jedhe. Inni kan biraanii dhaqaa ittiin jedhe. Ka'aa ce'aati dhaqa lafa isin dhaqxantu jira. Waaqayyo kan itti dubbate akeekee kan isaan fuudhee ka'eef yaadatu jira. Bakka ga'uun isaan irraa jirutu jira. Kanaaf Waaqayyo Iyyaasuutti dubbatee fuudhee ka'e egaa Iyyaasuurra itti gaafatamummaa guddaa saba baay'ee rakkisaadhaaf cima bulchamuudhaaf karaa lama. Tokko saba Waaqayyo waan ta'eefi saba adda qabuudha. Saba cimaadha. Saba Waaqayyoo fi addaan baafame Waaqayyo kan isaa godhateedha. Inni kan biraan immoo mata jabinaanis baay'ee cimoodha sabi kun. Yeroo Waaqayyo si adda addaatti dubbatu mataa jabaachuudhaan Waaqayyo jalaa diduudhaanis jaboodha. Kanaaf itti gaafatama salphaa miti egaa Iyyaasuurra kan kaa'e Waaqayyo. Garuu Iyyaasuu calluma jedhee waamne. Nama beekamaadha Iyyaasuun Waaqayyo duratti sabni sun perseptioniin isaanii yookaan akkaataa isaan itti Iyyaasuu fudhatan akkuma jirutti ta'ee Waaqayyo garuu kwaalitii Iyyaasuu keessa kaa'e tokko qaba. Maqaan Waaqayyo bara baraana ulfaatu. Geggeeffama saba kanaa fiixaan baasuu danda'a galmaan ga'uu danda'a jedhee waan itti amane tokko Waaqayyo Iyyaasuu keessatti argeera. Dubbiin Waaqayyo akkas jedha Iyyaasuu keessa deebii 34:9 irraa yoon isinii dubbise ifaa ta'a. Seera keessa deebii boqonnaa 34:9 Iyyaasuu ilmi Nuuni yeroo sanatti Museen harka isaa waan isarra kaa'eef hafuurri ogummaa isa keessa guute tureedha. Maqaan Waaqayyo bara baraan ulfaatu. Kanatu keessa jira. Hafuura ogummaatu keessa guutee jira malee kara deemaama tokko fuudhee Museen waan deemeef waamee achi kaa'e miti Waaqayyo. Nama ogummaan keessa jiru sababa Museen harka isaa mataa isaarra kaa'eef hafuurri ogummaa itti guutee tureedha. Nama akkasii kanatti kenne egaa itti gaafatama guddaa itti gaafatama cimaa garuu maalittiin jedhe anatu si wajjin ta'a ittiin jedhe. Anatu si wajjin ta'a gara hidhattu hundumaatti si wajjin an dhaqaa cimii ija jabaadhu jedhee Waaqayyo iddoo baay'eetti si'a garaagaraatti dubbateera. Keessumaa boqonnaa tokko kaaftanii yoo itti fullaafnee dubbifneen argina. Anatu si wajjin ta'a si wajjin ta'uun koo nama guddaa si godhattiin jedheetu abdachiise yookaan dubbii isaa kenneefiiti
akkanit gaafatama kana fiixaan baasu ogummaa isa keessa jiru sanaan. Ogummaan kuni ogummaa isa lafaa isa namni barumsaan waan adda addaan fidu duwwaa utuu hin ta'in ogummaa Waaqayyo keessa kaa'etu keessa ture. Kanaaf geggeessuudhaafi afurri ogummaa yookaan afurri hubannaa iddoo guddaa qabaachuu isaa nutti argisiisa. Akkuma nuyi beennu Waaqayyo mooticha Solomooniin yeroo erga Daawit du'ee booda Salamoon yommuu mootummaarra dhufe waan inni gaafateef kadhate ogummaaf hubannaadha. Mootummaa qabaachuun aalaan dhufuu danda'a. Namarraa namatti darbuudhaan dhufuu danda'a. Keessumaa bulchiinsi mootii ta'uu irra caalaatti abbaarraa ilmatti dhaala dhaalatti waan darbuudha. Salamoon garuu achitti waan inni gaafate kun duwwaan ga'aa mitiidha. Saba kana geggeessuudhaafi dura bu'aa ta'uudhaafi adeemsisuudhaafi lafa yaadameen ga'uudhaaf ogummaa na barbaachiseedha. Waaqayyoof galanni guddaana ta'u. Ogummaaf hubannaa naa kenneedhee Waaqayyoon kadhate jechuudha. Kanaafi hubannaaf ogummaan kun nama kana keessa guutee jira jedhaga Iyyaasuu keessa. Infaakt Waaqayyo nama kamiinyyuu fayyadamuu danda'a, nama kamittiyyuu dhimma ba'uu danda'a. Garuu baakgiraawundiin Iyyaasuu beekamaadha. Karaakteriinsaa akkamitti akka hojjetame, attamitti akka innittis qeenyaan Waaqayyo wajjin hariiroo qabu beekamaadha. Gargaartuu Musee tures jedha dubbiin Waaqayyo. Galanni bara baraa isaaf haa ta'u. Akkasitti gaa Waaqayyo namicha kanatti akka inni saba kana fuudhee lafa jiranii ka'u. Sabni Waaqayyo, sabni Israa'eel Museen erga du'e biyya Mo'aabotaa utuun ce'in Yordaanosiin gamanatti guyyaa 30 ta'anii gaddanii fedha. Guyyaa 30 ta'anii erga gaddanii booddee garuu yeroon gadduu hin raawwatameedha. Kanaaf Waaqayyo raawwatameera. Amma ka'aati ce'aa, ce'aati dhaqaa ergama jedhutti kennee isa kaase Iyyaasuudhaan. Garuu karaan kun akkuma nuyi beennu karaa wal qixxaataa miti yookaan algaa baalgaa sayidhan miti. Mucucaataa wal qixxaataa miti. Waraansa baay'ee qaba. Iyyaasuu durayyuu wanta baay'ee isa eeggatu jira. Yordaanosiin ce'utu irra jira. Saba kana fuudhee Yerikootti iyyanii jissuutu jira. Warra dhannan qabatin irraa waan dhaqna isaanii golge irraa ganaa ciruutu irra jira. Hundumaa caalaammoo lola walitti fufaa yeroo baay'eedhaaf geggeeffamutu fuula isaa dura jira Iyyaasuu. Kanuma irratti immoo sabni kun wanta Waaqayyo hin tuqinaa hin godhinaa jedhetti mataa jabaachuudhaan godhanii si'a baay'ee yeroo isaan Waaqayyoon aarsan Waaqayyoon gaddisiisan iddoo baay'eetti mul'ata. Kana hundumaa hin danda'aidhe Waaqayyo gaa ayyaana isaatiin humna isaatiin wajjin jiraachuusaa siin kennattiin jedheetu isa kaasega. Ofiisaarratti amanate, ofiisaarratti hirkate akka Iyyaasuun kana fiixaan baasu, akka inni galmaan ga'u ogummaa isa keessa jiru kanaan Iyyaasuudhaan itti gaafatama guddaa kanaan kaase jechuudha. Waaqayyoof galanni guddaana ta'u. Boqonnaa 7 irratti Iyyaasuu sabni Waaqayyo attamitti akka isaan Waaqayyoon yakkan keessumaati erga biyya sanatti galanii erga Yerikoon jigeetti nammanii Waaqayyo hoomaa tokkottuun bu'inaa hin fudhatina. Waan achi jiru raawwadhaa bal'eessaa. Waan Waaqayyo jedhee isaanitti dubbate keessaati namichi qomoo Yihudaa tokko waan inni fuudhee dhoofate beektu. Waan isin dhibu wanti sun waan guddaallee ta'ee miti garuu nan hawween fuudhee kaawwadhe godoo koo keessa jira jedhee dubbate sumatu. Akkasitti dheekkamsa Waaqayyo saba bobeessu, rakkina ciccimaarra ofiisaas kan buusu, Waaqayyoonis kan aarsu, ofiisaa balaa adda addaatiif kan saaxilu saba akkasitti Iyyaasuun akka inni geggeessuuf itti kenne. Yeroo sanatti akkaan sana gochuu isaatiif dheekkamsi Waaqayyoo hin boba'edha. Sabni Waaqayyoo mo'amuu malee mo'uu dadhabe. Gara fuulduraatti adeemuu dadhabe. Sabni ayyaanni Waaqayyoo humni Waaqayyoo dura adeemee ari'uu malaa baqachuutti ka'e gara booddeetti deebi'uutti ka'edha. Ba'aa kana hundumaa baachaa gaa Iyyaasuun danda'ee fuula Waaqayyootti gombifamee kufee Waaqayyoon kadhachaa rakkina isaan gidduu jiru hundumaa Waaqayyoo isa gargaaree qulqulleessaa nama saba kana geggeessaa jirudha. Akka kanatti lafa sanatti galan biyya dhaala isaanii isa Waaqayyo ganama kakateef itti galaniga.
biyya sana gaan keessuma Iyyaasuu boqonnaa 13 jalqabe biyyichatti erga galanii booda attamitti akka isaan hiratan akka isaan hirmaatantu jira jirra kutaa keenyatti yeroo deebinu boqonnaa 17 lakkoofsa 14 jalqabe yommuu achitti deebinu ijoolleen Yoseefis yommus Iyyaasuudhaan maaliif nuuf mukti tokkichi duwwaan buufame nuu baay'eedha waaqayyos guddaa nu eebbiseera maaliifis qoonni tokkichi duwwaan nuuf kenname jedhaniiti Iyyaasuu gaafatan jedha itti galanii akka qomoo isaaniitti gosni Israa'el 12 lafa hirataniiru lafa qabataniiru iddoo waaqayyo isaaniif kenne biyyichatti galaniiru dhaala fudhataniiru garuu dhaala sanarratti hafudhataniyyuu malee hojii kan barbaadudha dhaalli sun lafni suni qabamuunsaa yookaan harka isaanii keessa galfamuunsaa kan inni mirkanaa'u abbabbaan yeroo irratti galee lafa isaa kenname irratti hojii jalqabudha waaqayyo akka isaan itti galaniif isaaniif kenneeraa itti galaniiru itti lixanii biyya sana keessa jiru asirratti gaa akkuma warra kaanii ijoolleen Yoseefisedha Minaaseef Efreem keessuma warri maqaan isaanii olitti caqafamu akka gosaatti isaanis dhaala fudhataniiruedha dhaala argataniiru waan isaanii mala mukti itti buufame yookaan carraan itti kennameeti iddoo iddoon isaaniif kennamu isaaniif baafame asirratti garuu gaaffii qabnaa jedhanii dhufan jedha maal jedhanii gaafatu Iyyaasuu nuti baay'eedha sabni keenyas saba guddaadha nuyi as keessaa qomoon keenya guddaadha baay'inas qabnaa jaboodhas garuu attamitti kutaa tokko duwwaan yookaan carraan tokko duwwaan nu ga'a jedhanii gaafatan jedha gaaffii qabna jedhanii dhufan Iyyaasuun deebiin isaaniif deebisee ogummaan kan keessa guute ta'uusaa achirratti argitu nuyi baay'eedha lafni kun nun ga'u jedhanii yeroo isaan dhufanii Iyyaasuun ofiima isaatiyyuu qomoo warra Efreem keessaa nama dhufuudha Iyyaasuun isa kana dubbii waaqayyoo keessaa arguu dandeenya akka achi ta'e yeroo Museen warra biyya sana gaadan 12 erge keessaa Iyyaasuun isa tokko ture Iyyaasuun qomoo Efreem bakka bu'e akka inni dhaqe dubbiin waaqayyoo achirratti nutti dubbata kanaaf jarri kun warra kaanirraa adda feveriin akka godhamuuf yookaan caalmaa argachuudhaaf itti dhiyaatan jedha nuyiin caallaa baa'inas qabnaa kunoo akkas nuyi jedhanii eenyummaa isaanii maalummaa isaanii asitti argisiisuu jalqaban jennaan maalittiin jedhe Iyyaasuun waan inni ittiin jedhe boqonnaa 17 irraa lakkoofsa 15 irraa jira kanarratti Iyyaasuun isin baay'ee yoo taatan waanuma isaan jedhan sana fayyadame nuyi baay'eedha jennaan baay'ee yoo taatan biyyi gaaraa inni kan Efreemis yoo isinitti dhiphateef argattaniittu biyyi gaaraa kan keessan ture yoo isinitti dhiphateef yoo nun ga'u jettaniif dhaqaati caakkaasaa ciraa lafa baafadha isaaniin jedheedha caakkaasaa ciraati lafa baafadha hubadha isa kennameef ittiin hojjenne jarri kun waan isaan irraa eegamu utuu fiixaan hin baasin yookaan utuu hin raawwatin kan biraadhaaf bullaa'a lafa jiru yookaan immoo lafa hojii hin barbaanne dadhabbii hin barbaanne gaafachuu isaaniiti inni immoo maal jedha caakkaa dhaqaa ciraati lafa baafadha yoo isinitti dhiphateef yoo isinitti xinnaateef jira lafti waaqayyo isinii kenneeraa nu dhaalchiseeraa keessa jirraa jedheetu daangaa kan biraa yookaan daarii kan biraa isaanii dabale egaa lafa dhaaluun yookaan kan kooti jechuu fi irratti hojjetanii qabachuun itti dhimma ba'uun itti fayyadamuun waan garaagaraati irra qotachuudhaaf mana irratti ijaarrachuudhaaf misoomsuudhaaf hojii hojjechuu barbaachisa jechuudha keessa waaqayyo ga'eesaa raawwateera biyya sanatti isaan galchuudhaan dhaala argachuun isaaniif hin malle argachiise kan isaanii kan hin taane kenneef iddoo isaaniif hin malle isaan kaa'ee waaqayyo waan isaaniif kakate dubbiisaa kakuusaa utuu hin cabsin isaanii raawwateera garuu ciranii lafa baafachuun kan jara kanaati kanaaf Iyyaasuun
dhaqaati bal'isaa fudhadhaa lafa bal'ifadhaa'ee bal'iftanii fudhachuudhaaf garuu ciruu sin barbaachisee irra deddeebiidhaan dubbate lafti sun caakkaa qaba bosonatu irra jira itti fayyadamuuf kan keessan godhachuudhaaf misoomsachuudhaaf mana irratti ijaarrachuudhaaf dhaqaa ciraa'ee dubbii waaqayyoo yookaan caaffata qulqullaa kanaa sagalee waaqayyoo akka inni sagalee waaqayyoo ta'e amanuun waan tokko kun dubbii waaqayyootiidhaan amanuun waan tokko akka dubbii isaatiitti immoo aaktii gochuun waan biraadha jechuudha waan hubannaa yookaan sadarkaa amantii namaa lubbuu godhachiisudha amantiin namaa lubbuu kan inni godhatu akka dubbii waaqayyootti ejjechuuf akka sanatti aaktii gochuudhaan waaqayyoof galanni guddaana ta'u Faith is explained by work, not by talk. Jeda namichi waa'ee kana irratti barsiisu tokko. Afaaniin yookaan dubbiidhaan kan ibsamu utuu hin ta'in adeemsaan, sochiidhaan, waan mul'atuun, waan qabatamaadhaan irratti hojjechuudhaan itti mirkanaa'a jechuudha. Egaa ciranii lafa baafachuuni lafa taa'anii yookaan iddooma tokko taa'anii hawwuudhaan waan argamu miti. Meeshaa ittiin hojjetan nama barbaachisa. Qottoo barbaachisa. Kontekstii nuyi beennuun caakkaa ciranii lafa baafachuuni qottoo barbaachisaa, buttoo barbaachisaa, gasoo barbaachisaa, waan adda addaa barbaachisa. Har'a garuu asitti nuuf maaltu nu barbaachisa? Dubbiin Waaqayyoo Efesoon boqonnaa 6 lakkoofsa 14 ammaa 17 irratti meeshaa guguddaa tarreessee lafaa qaba. Nuuf kan barbaachisu dhimma kan nu baasu jechuudha. Isaan meeshaa waraanaati kanatti fayyadamuudhaani xiyya diinaa isa boba'aa deemu dhaamsitudha. Meeshaan waraanaa sun ciruudhaafis dhimma baasa. Maal fa'a ittiin cirama? Dubbicha dubbiseetanii Efesoon boqonnaa 6 14 amma 17 gara keenyatti yeroo as deebinu. Efesoon boqonnaa 6 lakkoofsa 14 amma 17 akkas jedha. Egaa akka nama sabbataan hidhatuutti dhugaadhaan mudhii keessan jabeeffadha. Qajeelummaas akka madda sibiilaatti uffadhaati dhaabadha. Akka nama kophee kaateettis wangeela nagaa fudhattanii isa lallabuudhaaf qophaa. Kana hundumaa irrattis amantii akka gaachanaatti fudhadha. Isaan xiyya isaa hamaa sana warra boba'aa deeman dhaamsu hin dandeessu. Fayyina akka gonfoo sibiilaatti sagalee waaqayyoos akka billaatti hafuura qulqulluu biraa fudhadhaayidha. Ameen. Ameen. Fudhaa achi jiraayidha. Meeshaan isin barbaachisu waan ittiin isin cirtanii waan ittiin isin jireenya hafuuraa keessan misoomsitanii achi jira waan ittiin isin irraa ariitan achi jiraati hafuura qulqulluu biraa fudhadhaayidha. Maqaan waaqayyoo bara baraana ulfaatu. Isarraa fudhadhaa. Meeshaan kun ciruudhaafis loluudhaafis dhimma baasa. Egaa jarri kun warri dhufanii iyyaasuudhaan gaafatan kun waa'ee cimina isaanii, waa'ee guddina isaanii, waa'ee bal'ina isaanii iyyaasuutti himu. Asitti himu jechuudha. Iyyaasuutti hin dubbatu. Garuu iyyaasuun maal isaanii hin jedhaa? Dhaqaa ciraa baafadhaa. Lafayyuu fudhadhaa. Isinitti dhiphate yoo ta'ennaan eeyyee nutti dhiphate nuun ga'u. Lafinni diriiraa immoo warra kanaanotaa warra meeshaa guguddaa qabantu achi jira. Isaaniin ariinee, isaaniin moonee qabachuu hin dandeenyu akka jechuu. Garuu ofii attam jaboodha. Maqaan waaqayyoo ulfaatu. Mee mul'ata Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 8 dubbii waaqayyoo dubbifnaa. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 8. Ila akkas jedha lakkoofsa 8. Yommuu inni macaaficha fudhates uumamni lubbuu qaban arfan maanguddoonni 20 arfanis hoolicha duratti gombifaman addaan 6 kaaseen dubbisa. Teessicha duras uumama lubbuu qaban arfanii fi maanguddoota gidduu hoolaa waan qalame fakkaatee dhaabatu tokkoon nan argeedha. Isumadha kanan barbaadu. Teessicha duras uumama lubbuu qaban arfanii fi maanguddoota gidduu hoolaa waan qalame fakkaatee dhaabatu tokko nan argeedha. Gooftaa Yesuus Kiristoos fakkeenyichi kan inni dubbatu yookaan mul'atichi inni argame suni hoolaa waan qalame fakkaatee dhaabatu tokko hin argeedha teessicha duratti teessoo waaqayyoo duratti Yohaannis yeroo dubbatu. Waaqayyo abbaa duratti hoolaa waan qalame fakkaatee dhaabatu
Wang kalame fakkata garu hin dhaabata. Abba isaa duratti waan qalame fakkaata. Asitti garuu leencicha Yesus. Galanni bara baraa isaaf haa ta'u. Abba isaa duratti gad of deebisaa ta'uusaa kan nuyi arginudha jechuudha. Asitti jarri kuni garanatti jaboo cimoo baay'ina isaanii argisiisu. Gamatti garuu diina injifachuu kan hin dandeenye, mo'achuu kan hin dandeenye, irraa ari'uu kan hin dandeenye ta'anii mul'atu. Kanaaf Iyyaasuun maalittiin jedhe, dhuguma isin jaboodha, cimoodhasii, warra meeshaa sibiilaa sibiila boorra jirraa hojjetame qaban qabu jettanii sodaattan kana hin ariitu ittiin jedhe. Hin ariiturraa. Cimina keessan achitti argisiisaa, jabina keessan achitti argisiisaa malee asitti miti jechuudha. Waaqayyoof galanni guddaan ta'u. Egaa dubbiin Waaqayyoo Efesoon irratti meeshaa ciccima nuyi ittiin caakkaa cirru lafa nuu naqeera. Caakkaa attamii jirra? Jireenyi hafuuraa keenya yookaan jireenyi kiristiyaanummaa keenya caakka'ee jira yookaan qulqullaa'ee jira misoomaa jira? Akka barbaachisummaa isaatiitti itti maayibaa jirraasa jedhuuf nu gaafachiisa jechuudha. Dhugaadhaan mudhii keessan akka nama sabbataan hidhatuutti dhugaadhaan mudhii keessan hidhadhaa'edha. Soba ittiin ciruudhaaf, jal'ina ittiin ciruudhaaf, qulqulleessuudhaaf jireenya keenya keessaati dubbii Waaqayyoo maal nuun jedhaa? Dhugaadhaan akka nama sabbataan mudhii hidhatuutti dhugaadhaan hidhadhaa. Har'a maasii keenyarraa waan ciruun nuuf ta'u, bal'ifachuun kan nuuf ta'u, misoomsuun kan nuuf ta'u irratti akka yaannu barbaada dubbiin Waaqayyoo. Maaltu irratti margee jira? Maaltu caakkessee jira jireenya hafuuraa? Kanaaf dubbiin Waaqayyoo billaa isa ta'e sagalee Waaqayyoo hafuura qulqulluu biraa fudhadhaa'edha. Hafuura qulqulluu biraa fudhadhaa. Isaan jireenya hafuuraa keenya akka misoomsinu Waaqayyo ayyaana isaa nuuf baay'isu. Amen. Kadhanna Waaqayyoon asuma irratti an fixa. Lallaban ga'a. Nan kadhadha gabaabaatti. Yeroo kadhannaatti ansinee hin qabaanna garuu waa'ee dubbii Waaqayyoo kanarratti xinnoo ishee hin kadhadha. Kadhanna. Haalleluuyaa. Ofitti deebifnu dubbii Waaqayyoo. Garasitti gamatti qaburra ofitti jireenya keenyatti anis ofitti. Maal jechuudha jennee jireenya keenya laallu? Jireenyi hafuuraa keenya maal akka fakkaatu Waaqayyo duratti. Ayyaana Waaqayyoo keessatti dhugaadhumaan akka barbaachisummaa isaatti misoomee jiramoo? Akka itti maayii ba'uun nurra jirutti itti maayii ba'aa jirramoo? Yookaanis caakka'ee haramaa baasee harangamaan irratti biqilee waan hin barbaachifne margisiisee jira jireenyi keenya? Ciraa bal'ifadha. Ciraa irraa qulqulleessaa qabadha. Jireenya Waaqayyoo nuuf kenne, kan inni nu dhaalchise, kan inni fide harka keenya keessa kaa'e attamitti akka itti maayii ba'aa jirru ilaalaa itti yaadaa kadhanna. Haalleluuyaa. Haalleluuyaa. Kadhanna ofii keenyaaf kadhanna. Haalleluuyaa. Tibbaan hin daagannee yoo yaadadhu akkanitti argadhe yoo daandii kana. Abjuu geggeeddaree sin dandeenye na tasgabbeessuuf galaana lamana si malee agartuu koo. Gaafa si wajjin dukkanni ifa bakkeen onaan koo marga lalisaati. Sodaan koo iddootiin jirree kolfa
Sina lana afguyan ifamiti laki agar tuko Agar tuko dukana fifati Bakal chafayina kuti mati Sino litte nyuyo namararu Warkenam fayane anubanguru Tiban indagane yo yadadu Akan itargat yudan di kanam Abjugege dare sindan denye Natas gabi suf galan ala manasimale agar tuko Gafas wajini dukani ifa Bakinu nanku margalali sati Sodan koi dotin jure kolfa Sina lanaf guyan ifa mitilaki agar tuko Tipan indagan neyo yadatnu Akan itargat yudan di kana Abjugege dare sindan denye Natas gabi suf galan ala manasimale agar tuko Gafas wajini dukani ifa Bakinu nanku margalali sati Sodanku idot nyure kolfa Sina lanaf guyan ifa mitilaki agar tuko Agar tuko dukanaf ifati Bakal jafayina kuti mati Sino litte nyuyo namararu Warkinam fayyanni anubanguru Hallelujah, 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 hallelujah Sodanko iddo tinjirre kolfa Sina lanaf guyan ifa mitilaki agar tuko Tipan indagan neyo yadatu Akan itargat neyo dandi kana Abjugege dare sindan denye Natas gabi suf galan ala manasimale agar tuko Gafas wajini dukani ifa Bakinu nanku margalali sati Sodanku idotin jirre kolfa Sina lanaf guyan ifa mitilaki agar tuko Ya wakayo galani fulfinnisi fatau Yeron ulattef saatin ulattef Iddon ulattef ismak anke haibifam Maka Yesus Kristus in ya wakayo sikat anna Iddo atinjirre kesa kolfa bashani jirachun ya wakayo Jirenya namatif milkaina miti ya wakayo badisa male Lafaati kesa njirre iddo argamun kenjirre iddo ayyanni kenjirre iddo arki kenjirre kesa tiya wakayo Jirenya furana ma inch akka inkosa ya wakayo Maka Yesus Kristus in harki ayyana ke akkanu gargaru sikadanna Humni ke akkanu gargaru sikadanna Hafurri kulkulun akkanu gargaru sikadanna Ija tokko tokko kenya akkanu bantu sikadanna Ya wakayo barabaran galanni fulfinni sifatawu Harka ke giddu kenya jiruf ayyana ke hundumaf siagalatu Guja kenya yero kenya fe sittilanna Maka Yesus Kristus in atratti ulfad Isa tolaf amanama maka gufta Yesus in Amen Amen Thank you